Nama hedduun argaa si doktor haa ta'ee fi hakuun bakka biroo irraa badamee fi kun asuma hojjetu jiru waa'ee fayyaa irratti ijoollota Machaaraa Sheek Bashiir jalatti guddatan. Nuti bar darasaa Sheek Bashiiriin hajjaan doktorri ammas jiru. Sheek Bashiir magaalaa Machaaraa aanaa Daroo Labuu magaalaa keessa kan jiru. Akkanuma lakkaa'u namoota hedduutu nama dargaggeessa xiqqaa har'aati barsiiftu kanaatu boru kantiibaa magaalaa Adaamaa ta'etu. Miskiin maaliin godhe isin keessan hin mayruu jee ishee Umar Bushiraa gaaf tokko. Quraana nutti himee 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 nuti mirqaana nurraa dhabe maaliin godhe isin keessan hin mayruu maaliin godha nu jee bara. Waan akkanaa haasoyne yoo jenne amma akka nama sirrii baaseetiin tahatu. Haasawaa kana keessa yoo achi deeme akka nama iccitii baaseetiin tahatu. Ijoollota har'a ati waatti himaa jirtu kan fuula kee dura taa'u kanaatu boru ministeera ta'a. Boru bakka takka ta'a. Guyyaan namticha sanirraa waa eeggattu hin tuffatin waa hojjetaa jirta. Magaalaan keessa turee dhufee hoggaan ayya waajjiruma fedhe haa ta'u ol seenee akka nama masgiida seenee na fakkaata. Namni an achitti argu nama guyyaa tokko dobrii fuula sheekotii dura taa'e. Jalarraa jabaan hin tuffatin erga dabarsaa jirta, waa barsiisaa jirta, waa uumaa jirta, waa hojjetaa jirta. Huccuun abbaan ofirra tuffate hin bareeddu jedha. Huccuun ati ofirra tuffate abadan suufa fedhe yoo ta'e hin bareedu. Saalbaaca ta'us itti keessee yoo goote bareedu. Inni bareedu. Waan abbaan ofirra tuffate namni sii bareedu. Abbaa bareedu. Of hin tuffatin imaama. Of hin tuffatin daa'ii. Gandi hedduun si jalaa dhabuun ni mala. Namni hedduun si jalaa owwaatuu dhabuun ni mala. Akka feetu gandarraa dhabuun ni mala. Kun immoo si qofaami nabii keenya illeen akkana ture alayhi salaatu wassalaam. Ambiyoonni rabbi hundi akkana. Wa nabiyyuun laysa ma'ahu ahad. Nabiyyii nama tokko dhabee nabiin hin agarree sallallahu alaihi wasallam kan nam tokko laysa ma'ahu ahad. Maal ta'e rakkoon dogoggora nabiyyiitii dogoggorri sun? Laa. Waan rabbiin isatti erge hin geessine nam. Laa geesse. Waan isarraa hafee jiru. Ka jallate dantaa abbaa isaati. Gorsa godhee gaaf tokko baadiyyatti Qur'aanni maaliif hin qaraabne jennee lallabnee muhaadaraa baadiyyatti khabiirri tokko lafaa ka'e. Saffii keessaa nama hedduu keessaa. Khabiirri ol ka'e kun maal jedhe? Sheekh waan qalbii nu cabsee jiraate Qur'aana qaraa isaa jetta. Ijoolleen gandaa tun hoggaa qaraase. Abba juuza shanin dhaabu, abba juuza jahan dhaabu, abba fixee dhaabu. Achin deemanii haran dhaabanii shaggooyyee deebi'anii. Shaggooyyee waan dubraaf dardarri taphatan takkaatu harar kana jira. Saniin deebi'anii qalbiin nu cabxee ofirraa dhiifne qarqaraasumaa jee mal khabiirri. Dhugaa qaba moo dhugaan qabu? Hogga laaltuu dhugaa ni qaba fakkaataa mi? Waan takka rabbi naa fideetuma yaa khabiira keenya jee. Mucaan kun hogga shaggooyyee san dhiitee quufe. Shaggooyyee tana xabiyaasi hanga hanguma fuudhanii fi hanga heeruman taphatta. Takka heerumnaan filimni kee gubatu. Takka fuunan filimni kee gubatu. Namni si wajjin taphatu hin jiru taphni kun si bira dabre duuba. Akkas akkas qaba inni kun. Hanguma dargaggeessaati. Yaa khabiira kee dubri kun hogga shaggooyyee tana dhiitee quufee as deebi. Dardartisti kun hogga dhiitee quufee as deebi. Attahiyyaata fi faatihaan inni salaatuun tamiin jee. Tanuman an barsiisa sanii jee. Duuba ati maal kasaarte? Mucaa qaraatii dhabee kasaare malee ati khabiirri maal kasaarte? Maal kasaare khabiirri? Hanga fedhe naannoo mucaan kun guyyaa tokko hogga as deebe salaanni inni quraanni inni salaatuun kami? Kami quraanni isaa? Kanuma khabiirri qaraasisan. Yaa sheekha waa akkatti hin laalle amma ruuhii na deebifti jedhu. Akkana kanaafi khabiira bar walgahii keessa. Qalbiin cabintu. Qalbii cabuun xabiyaa dhiiraatii. Murannoo sibiilarra jabduudha. Abdii fuuldura dheertuu sabrii nabi Ayyuub umrii dheerina nabi Nuur akkana kanaaf ijibbaata nabi Nuur daa'iin tarree ofii keessa kaayatuu qaban. Odoon hojjetin callaa eegganna nuti. Rabbi inni da'awtu qawmi leyla wa nahaaraa. Leyla wa nahaaran jechuun bar sagantaa isaa keessa banumtuu jirtu bar cufti da'awaan cufamte jechuudha. Akkasuma wajjiin booddee maaliin gale wamaa aamana ma'ahu illaa qaliil. Takkaa qalbii cabee takkaa dadhabee takkaa dadhabe jee takkaa hifadhe jee xumura irratti guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan tokko isa hubachiise. Nabi Nuuh waan isin beeytan san jedhu Rabbi nu jirtu hukumii godhu ummata kana jedhu. Kabiira darreen taanu kabiirri darreen ganda abaaree wajji bada jedhan. Kabiirri darreen ganda abaaree wajji bada. Dogoggora ofii dogoggorre ganda irratti fe'uun hin ta'u. Carreetti illee ni haftee daakkitti illee ni haftee jee marqa kana wanni balleessi. Waa takka qofaa miti. Carreetti illee ni haftee daakkitti illee ni haftee jee marqi wanni badeef waa tokko miti. Daakkillee sirrii miti carreellee sirrii miti. Yeroo garii dogoggorri keenya afaan irra guddaa ta'uutu malata. Kan namticha wajji haasoynurra akkas jedha. Namticha amiira irratti seenee isaa barra gorsa godhe itti dhadhaabbate gorsaan. Kabiira kana lafaa fufuudhe amiira kana. Yaa sheekha jedhe. Yaa sheekha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama sirra jabaa ka sirra caalu erge nama narra jallatti jee nama anarra jallatatti nama sirra jabaa ergee jee. Waquulaa lahu qawlan layyinan jeen yaa sheekha narratti laaffisii jee bar amiirri garii jabaadha. Nama sirra jabaa Nabi Muusaa nama anarra jallataa Fir'aawnatti ergee waquulaa lahu qawlan layyinan jee yaa sheekha meeti kun irratti laaffisii jee bar amiirri garii khataraa bar waa beeka. Wayita kana hoggaa sheetichi waan qabu fixatee guurkaan irraa bu'e lolee lafa jalaan jambaata isaatiin mee sheekha kana a'xuuhu shay'an jee bar. Of eegi jedhee garii duuba. Mee xiqqoo waa itti raamsaa jee bar. Jambaanni waa guduunfanii hiisha kaa'an ni fudhate. Kullunaa sayyaaduun walaakin shubbaaqu takhtalif jee. Amiirri kun khataraa beeku. Kullunaa sayyaaduun jee nuti hundi al ooltuudha xamaduma keenya wal dhabee jee. Illimumattiin al ooluu wal dhabe malee kullunaa sayyaaduun jee jee bar. Fatanaa hedduun jira beeku. Biyya Dimishqaa masgida keessa ture sheekni tokko hogga turan yeroo nama jalaa namoonni sun si jalaa bada dhiifama naa godha masgida Dimishqaa qaraasisa. Miila isaa diriirfatee halaqaa qaraasisu jira. Amiirri masgida seene waan daawwatuu deemufu. Kana namuu miila fi dachaafatee tattaa'e isheen immoo miila hin deebifne. Booda amiirri mufatee jira. Akkami isheenii amiira masgida seene hattaa miila sallee bakka diriirfate irraa odoo ol hin deebifatiin bifa kanaan taa'ee isheen kun barsiise jedhee fala tokko filima irra dalayna jedhee guduunfaa wayii maallaqa guduunfee masgidatti sheekaa erge. Maallaqa fidanii sheeka amiira tokkanatti hadiyyaa isinii erge jedhee. Deebi'a maallaqa kan amiira deebisaadha. Alladii yamuddu rijlahu laa yamuddu yadahu jedhanii jedhe. Amma sii galee? Alladii yamuddu rijlahu laa yamuddu yadahu. Dhiira ofitti amante ta miila diriirfattee teessi harkan diriirsituu jedhu. Akkanuma garaafi akkuma malee deeme sheetiin hin ajjahitu. Yeroo garii ni fattanamnaa beeku. Nama tokko biyya Ingilizitti yoo dogoggoruu baadhe Sheekh Yusuf Nuuree Doktor Yusuf Nuuree numa beekte Nuuree Dammaa ani beeki gaa gandumatti ni dhaqe Sheekh Yusuf isi beeku. Akkanumatti amiin manaama haasawa yoo seetan of sirreessa. Gandatti ni dhaqe Sheekh Hasan nin jaaladhaa Sheekha jabaa maasha Allah Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Rabbiin dhiira hedduu qaba. Min almu'miniina rijaaluun sadaquu maa caahadu Allah alayhi. Dhiira Rabbiin akka qabu beeki duba nu malellee dhiira hedduu qaba. Namticha tokko baasan baabura kanaan deemani. Baabura magaalaa keessan deeman kana shifeerri baabura kanaa Shifeera khaxara wahii ture. Guyyaa sheeytichi mudawwaraa fi haala bareedaa isaa uffatee makiinaa ol seene, xayyaara baabura seene, tikeeta kana namni hedduun garii muratee kiishaa qaba. Ha torbaanii faa muratta, ha guyyaa sadii, ha baatii muratta. Baatii takka tikeeta sanii deemuu dandeessi yoo tikeeta hubachiisuu baate. Garii immoo hogguma amma seentu kafaltee muratta. Inni kun immoo warra amma seenee kafalu kanarraa. Hoggaa seenuu kafaltee waan bira dabartuu jira, yoo waan tuytee dabartuu jira. Inni kana hunda odoon godhin dabre inni kun sheekichi. Taa'ee namni maallaqa gaafates hin jiru. Booda maal eegale sheeyni yeroo maallaqa kana usee baheeni sadaquma yoo kennadhe hoo. Hanguma taaksii kanaa beeku. Maal waa qaba. Qiila qiila itti ilaaluu seene garaa isaa ka'e. Qiila itti ilaalee itti ilaalee itti ilaalee dha'aa noo qiilli kun hin taane kafaluman qaba jee hoggaa namti bu'uuf namticha bira ga'u maallaqa kafale. Maal jee shifeer najaxta jee jedhe. Fatanaa dabarte jee jedhe. Sheetichaan. Edaa beekaa akkas godhee beeki shifeerri. Guyyuu namni keessan ka islaamaa kun hoggaa makiinaa seenu nama hedduun na sobaa ture har'a kun sheeka fakkaata. Mee kana ni ilaala jeetuman si eegaa jiraa jee. Afaan Oromoo warra Harargee ni beektanii? Amma isin dhibee moo waan kun isinii galee? Numa galaamiifi. Gaaf tokko nageellee Booranaa dhaynee naafi raayyaa abbaa macca. Raayyaa abbaa maccallee afaan isaa afaan walalooti namuu ni beeka. Walaloo namuu ni beeka. Saqqaa coqorsarraa sa'aa 7 kaanee sa'aa 7 akkasii guyyaa nageellee Booranaa dhayne. Waltajjiirra ol baanee afaanuma Oromoo kana tarjamaa nu godhan. Buusii buufadhaa hogga uummataan jenne angaala hagan 3 kennee jedhamtichi. Gaala gan 3 kennee jedhe. Maal jee maal jee maal jee jenne. Haguu kan dadhabnee marta biroo dheeraa dhiisii gaala gan 3 kennee jedhe. Yaaboo biyya Jimmaatii dhufne afaan Oromoo 130 70 jarri sun nu jalaan dhaga'u. Achuma iyyaa oolle. Ka 100% hin dhageenyetti rabbi nu fidee jedhe. Oromoo daraabee fi bara Oromoo turis bara ajaa'iba qabdi. Akkas akka isin duraan taane dubbii fi moluun yeroo nama miliitiin argan jira. Hoggaa buqqisuun arganii, edaa buqqisaan halkanii. Takkaa rifeensa moluu huccuu agartee. Gartee takka kanuma malaaxoyte gartee. Haalli namni nama eega, namni nama eega. She'alii ni jira as keessa. She'alii Ahmad Kadirra waan dhufe ni jira bobbee. Ni jira she'alii saahiba kiyya caffee aananii wajji karaa turre. Guyyaa tokko magaalaa keessatti deemnee nama tokko ziyaarree bira gatteenye faantaa nuu bibbite namtichi kun. Nuti gaa hogga hojii jirru wajjuma taphannaa. Faantaa ni dhuyne kiyya kun xiqqoo gadi hir'ate ka she'alii xiqqoo wayyaa. Isuma akka taa'ee haasa'u faantaa kiyyatti kaayee kasaa fuudhee of bira kaayee. Amma naafi she'alii bakkuma kophaa akka waa wajjiruu na fakkaata. Illaa hunaaka man yuraaqib wa yutaabic. Ufin dagatii bita takka illee tuma. Illaa nama si toohatu ka si eegutu jira gitee hundatu. Sheekha akki kun kitaabatti ni jiraa nuun jee bada. Yaa ati rabbi jazaa si haa kafalu haasii deemtee hin dubbatinii numaan jette. Rabbi jazaa si haa kafalu shee aliyyuma kanan taphachiisu kana godhe malee akki kun kitaabatti hin jiru. Mee namtichi sun odoo natti himuu baatee kutee akkam ja'a? Akkam ja'a? Akkam hojjeta? Maal hojjeta? Maal ja'a immoo hogga deeme? Maal hima? Maal dubbata? Gizee hunda sadarkaa eegamnu takka gubbaa jiraachuu qaba. Nama na laalu jira. Maal jee kunnaa nadhaku wa nal'ab jee salafiin tokko ni taphannallee ni tapha tokko tokkollee taphana ni kofannallee turre jee. Hogguma namni nutti hidhatuu eegalee firraa dhiifne jee waan sana. Hogguma namni nutti hidhatuu eegalee taphaa fi kofla sanillee firraa dhaabne jee. Li'annahu namaan nu laallataa jira jee. Isin imaama. Daa'ii biyya takkaati. Ashaaran teessan ganda keessan irra jiraatu qabdi. Imaama hariiroon isaa fi ma'muuma jidduu jiru Allahu akbarii fi assalaamu alaykum yoo ta'an Akka kiyyaan biyya san irraa godaane. Waan ajjuu kun hin ifneessine. Imaama garii hariiroon isaa fi ma'muuma jidduu jirtu. Takbiiratul ihraamii fi assalaamu alaikum assalaamu alaikum jechuudha. Waan akka waliin beekan. Hogga inni hidhatetti hidhatan assalaamu alaikum hoggaa jee bayaan duuba. Hammana qofaa jidduu jira. Rabbi imaama akkasii sin taasisin. Aamiin moo lamiin jettu. Imaama akkasii Rabbi imaama akkasii Rabbi sin taasisin. Imaama ma'muuma kanarraa ashaaraa takka hin qabne. Ma'muuma kanarratti waa faaneessuu hin dandeenye. Ma'muuma wajji hariiroo hin qabne. Imaama akkasii Rabbi sin taasisin. Yoo akki sun si mudate godaani biyyi Rabbii bal'oodha. Imaamu Shaafiin walaloo takka afaan Araballee hin qara'uu baadhu. Biyya itti tuffatamtu, biyya itti xiqqeeffamtu hin taa'inii deemi. Kuulli ijaan kuullatan kun kuula tokko jedhe ismat moo maal jedhaniin daakanii kuullatan hin jiru daakanii kuullatan san. Kuulli dhagaa dhagaadha. Bakka irraa qotanitti dhagaadha jedhe. Bakka irraa qotamutti. Hoggaa fe'amee magaalaa biroo geeffame yuhmalu bayna al-ayni wal jafanii jeema. Eessatti dibamee duuba booda? Asirratti dibatee deeme namni asirratti. Gaafa ganda isaa jiru maal ture inni? Maal ture? Dhagaa ture bakka irraa qotanitti. Laakiin hogga fe'amee magaalaa biroo geeffame hoo asirra kaa'anii deemu. Darajaa harkatee jechuudha. Bal'oo sii qaba Rabbiin. Ganda jirtu irratti faaneessuu danda'uu qabda. Imaama akkasiisan ka hariiroon takbiiratul ihraamii fi salaamtaadha akkas akkana duraan taane akkas Rabbi sin godhe. Imaama humna qabu, ka faana qabu, yaa akii gaalli yoo asiin gayyaa'e hurbuu gaalatii fi faana gaalaa mul'atan. Kanuma kanaami re'ee yoo asiin achi yaade faana re'eetii fi hurbuu re'ee mul'ata. Dhiirti akka keetii kun bakka isiin oolte faanti yoo mul'anne gaala fi re'een ashaaraa keessa bakka irra deemtu, ashaaraa kaayaa deemtu. Naafi ati ashaaraa kaa'uu qabna bakka jirrutti tu. Dargaggeessaaf shamarran irratti xiyyeeffadhu. Miseensa dhabaa jirra. Dhugaan seeni. Miseensi keenya marfamee jira karaa adda addaatiin. Haalli jirjiiramni dhufu hundi miseensa nu harkaa fuudhatu. Gaafa dargiin kufe asuma jirra. Dargiin kufee haalli adda addaa biyya tana seene dhiibbaa hammana hin je'amne amantii Islaamaa irra dhufe. Nama soomana fure keessa jiran nama kana soomana nyaatu maal waan qabnuti bifuu gabroota mucaan tokko kan hin anqaraasise. Darasummaa na jala taa'ee kitaaba muxaalaa ture. Abbaa Saylii moo abbaa Cibirraa maal waan jedhan waan takka ta'eetu. Magaalaan an jiru moggaa qubata. Guyyaa tokko magaalaan nan dhufe mudhii tanatti waa hidhaan hidhatee musta'iddiin gaafa sanii inni gaafa gaafa dargiin hoggaa kufee bara magaalaa tana nama hedduu guutee ni beeytaami warra sanii inni. Sheekh gabra irratti soomanaa fi salaanni ni jiraa naan jeema. Sheekha gabra irratti salaataa fi soomanni ni jiraa naan jeema. Amma mucaan kun maaliif deema? Yaa abbaa soomanaan dhufuu deema akka har'aa kana hundoo soomanni torbaanuma tokko nu hafe. Soomanuma baranaa kana nyaatuu deema maan jennee jeen dirree baate tu. Akkana kanaame badala gaafii tana gaafatu. Soomana as deemu kana ani soomanuu nyaatuuf hin deema maaliif naan hin jennee jeen. Waa hedduun nu mudate. Miseensa hedduu dhabne. Cufa jirjiiramni dhufuu nuti ashaaraa wahii nurratti hafan. Yoo namni ilaalu jiraate. Ammaa jirru tana ashaaraan nurra jira. Dargaggeessi keenya bakka silaa dhaabbatuu hin qabne dhaabbate. Maqaa sabummaatiin irreecha dhaabbate. Ateetee dhaabbate. Maal jettaniini sheekni tokko na dawwalee shee abaluun tokko wayii khilaafaa. Irreecha kana faa khilaafe sheektichi suni. Sheekha irreechi bakka dur hin jiru. Irreechi bar amma meeydaanu nidaal ta'ee jee bar meeydaanu nidaal jee bar. Shamarran meeqatu bakka hin fakkaanne dhaabbate? Dargaggeessa meeqaan dhaabbate? Jaarsi keenya guddaan umrii haaji abalu jennu kan diin irratti umrii fixe yaa Waaqi yaa Waaqi yaa Waaqi hin jenne du'aa godhee yaa Rabbii irraanfatee. Maa ustaad? Moo ani manaa manaa soo jira? Kun hundi rakkoo maali? Lafa jala miseensa gorfachuu dhabuu, maaltu amantii faalleessaa hubachiisuu dhabuu, qabsiisuu dhabuu, rakkoo nu mudee. Jara san hin komatiin, hin komatiin jara.